bakkitee takka bicha waasi. Amma baay'ee isin dhukkubaaree waa yaalaa isin gargaa isin onna jennu waa wacii walitti daddarbinu. La wanni guddaan godhamuudha qabu rabbiin siyaa fi'uudha. Rabbiin siyaa fi'uudha. Wanni guddoon yoo baay'ee isin dhukkubaa jiraatan dho'ifatina wallahi ofiitii jiraata haga lubbuun jiru addunyaa kanarra. Waan jennu rabbii sin haa fi'uma jedha. Sadaqaa nama laal sirriitu caala sadaqaa dho'isaatu caala. Waan sadaqaa mul'iftee kennite san dho'isaanillee irra deebi. Gaafa dho'isaan kennite sadaqaa mul'iftee kennite san dhugaa rabbi bira siidhaytuu sii mirkaneessiti. Sadaqaan ati dho'isitee kennite. Yoo wayituma maraa namni kennu kun mul'isu malee kan kennu taate abbama fedhe haa ta'u. Sadaqaan sun yoo wayita dho'isaan kennan hin baafne taate sun rabbi bira hin geenne beeka. Tamtu mirkaneessa. Ta ol kaaftee haalan ilaaluun kennitellee ima taati. Wayin tubduufa ni'immaa hiya jedha. Namni irra laallatuuf. Garuu ibaadaa sirriiti ibaadaa dho'isaatu caala. Gaafa ta mul'iftee kennite tana dho'isiteellee baay'ee yoo ka kennitu taate ta dho'isitee kennite sun taan sii mirkaneessiti ta'ati badhe baaftee kennite san ta badhe baasee kennisan illee rabbumaaf jecha kenne jecha si mirkaneessiti. Yoo wayitti mamaraa mul'isan malee hin taane dho'isaadhaan kan kennine yoo taate dalagaan sun rabbi biraan dhayinee beeki. Barsanumayyuu itti dhaamadhe malee kenneef hin kennineen beeku kun isintu argee mul'attu ture dho'isaa miti ana. Kan kenne rabbi irraa jaalatu warak irraallee sirraallee rabbi haa jaalatu nu ammoo namni kun biyyatti galee namni biyya alaa taa'ee gariin du'a abbaa itti manii du'a haadhaa itti manii inni lamaanuu hin qabu mana qullaa gale atuu ammoo hin boottee viidiyoo isaa argite sirraan laalee viidiyoo san sirraan nageette umaa badummaa waliin qabdanii osoo ammootiniin viidiyoo san argite akkana ta'e imimmaantu na qabe jettee dubbatte. Umaa badummaa waliin qabdanii ani tanaaf si seene qarallee baay'ee waliin turtanii amma innillee haadhan qabu abbaan qabu qara haadhaaf abbaa dhiisee biraa bahe haadhaaf abbaan beeke nama hedduutu haadha mana dhiisee mana bahee osoo haati ganda akiraa dabrite itti gale abbaa haatillee mana hin jirtu itti dukkanaayaa nama kan kootu rabbumaa jecha afwii jedhii jennaan hin jedhu haga yoomiitti na eegi bakka na diddee nan haga yoomiitti bakka na eegi jedhee si biraa bu'e tanuma. Malee haa isin walitti akkanatti jettanii waliin haasoftanii gammadalaa. Haasidatu jira, waanyotu jira, aduwwitu jira. Ka qaawa ammootiin isin seenuu barbaaddu. Ka ammoo addaan isin qooduu barbaaddu. Yoo isin humna taatanii waliin deemtanoo aduwwii feete hinjifattu. Baay'inaa miti, baay'ina keessaa miti. Xiqqaannee firii qabaachuu wayi. Baay'annee hoomocha ta'uurra. Maarree isin eegaaniin araaramu jedhee maanatti dhaadhattarree ana mubaaraka eegeessinii wal qixataan. Iyya tokko maan lolaalina. In dhaadannee bar. Wallahi natti dhaadatan nama kuma nama isin laalaa ture. Ijoollee meeqa keessan na bareessaa ture. Indoom ijoolleen teessan fa'a asli rabbii jedhe isheetichi miira keessa galee deebisanii jedhe meeqa waan isin arrabsuu dhahee na kadhataa ture wallahi. Beeke an dhugamatti yeroo saniin aaree haga torbaaniititti ishiika haga torbaaniititti jedhe. Maaliif jennaan yoo ka'atiin adaamoytee itti haa deebituufi gara laafinna si karadhe ol ba'e. Guyyaa lama si kennaa naan jettanii bar guyyaa lama si kennaa naan jettan. Beeke nama ulamaayiin jaalatta nama sheekaan jaalatta jaalannaanu ulamaayii jaalannaanu mana keetitti yoo tana fiddee dubbii bashaar jedhisan qabbaneessite. Ni jaalatta. Maaliif ammoo dubbii teenna tana nama sheekaan jaalata nama ulamaayiin jaalata. Namni jala deemu kun homaan godhu qilleensa maharralleen dhaabatiin jechaafi. Hagasuma si aaree bahee haga bulii lama yookaan kana sii kennee jedhe yoo saniin ka deebitu jechaaf haga siin jedhe malee badummaa takkallee hin qabu tana irra walii dabrine ammoo baga walitti deebitanii akkanatti nallee gammachiiftanii waliin gammannaa rabbisin haa gammachiisu ammallee hamtuu rabbisin irra haa qabu haatee tadabrite haadha mubaarakii fi abbaa kiyyaallee warra kulli ganda qabrii jiru rabbi haa araaramu ka biyyeen jiitu ka biyyeen rabbi haa araaramu ka qoreen irra baate ka muyni irra bahisanii rabbi haa araaramu ka har'a qabrii galuutti jira ka bor qabrii galuutti jira yeroo kam akka gallu hin beeynu halkan immoo guyyaa hin beeynu sa'aatii meeqatti akka gallu hin beeynu nama ammoo obboroo qabatee sa'aa jahaddu jira akkanuma jiruun duniyaa akkana kichuun illee hin haamaman dargaggeessaan illee ammootiin hin ganda qabrii galuun ni jira nama hedduun mana ammootiin ilaal kolleejii osoo baratu yuunivarsiitii osoo asala guyyaan beeynu mee uummata warra jedhin waasa sadaqadha uummanni sadaqaa ganda qabrii dhaqee darbi koofiyaa onnee waan akkas akkasii amiin ani fixadhe nama hedduu ganda qabrii oyaa godhaaf mee waa ka kennan taate la sila uummanni waan kenne kun afaan uduu amiin jedha
Mana fitadhe sababa duuti walitti nu qabdi garuu sababaan du'aa hedduu. Nama hedduu luka ofiitiin mannaa haaraa dhaqee ammoo janaa'iza isaa deebisan. Nama hedduu makiinaan qilleetti naqee lafee walitti haranii sharaadhaan galanii akka itti diinuun beeknu bishaaniin duuna ibiddaan duuna lafeetii yaa makiinaan duuna hin beeknu. Waastinnaa hin qabu. Anamma maatii kiyyarraa bahee adda kiyya jira hin deebi'aan beeku wallaahi wabillaasi warra kiyyatti hin deebi'aan. Waastinnaa hin qabu. Rabbi harka jirti ruuhiinti. Kanaaf waan ji'a Ramadaanaa kana keessa ammoo tiniin dhuftee bulii sadii Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi ittiin isin haa bayu. Abboo Ramadaana kana keessa nama milkaa'u Rabbi isin haa bayu. Waan duraan hin milkaa'in Ramadaana kana keessa Rabbi isin haa milkeessu. Waggaa waggaa Rabbi isin haa deebisu. Abboo waggaa waggaa Rabbi isin haa deebisu. Nama keerii dalagatu Rabbi isin haa bayu. Nama hedduurraa imimmaan haytanii. Sillee ta'ee nama biraallee ta'ee mubaarakillee. Abboo guyyaa qiyaamaa ammoo tiniin Rabbi jazaa isin haa deebisu. Nama hedduurraa ayyoo teennarraa abboo teennarraa. Nama hedduurraa imimmaan haytan. Anummaan kunuu gama FBT'n zamoona nama hedduu wallaahi rakkataa hedduu anaa fi Rabbi nuun haa jedhu akka kana. Garuu waan nuti ammoo afaaniin dubbannee balleessine waan afaaniin dubbanne san Rabbi irra nu haa dabru. Ta biyya keessatti baafnee biyya afaaniin dubbanne san Rabbi irra nu haa dabru. Namni martuu mucuca qaba. Anillee mucuca qaba. Ulamaa'iin illee dogongora. Sheen illee dogongora. Akkasitti namni keenya irra walii dabruun barbaachisaa jedha. Hagana waliin haasayaani xiqqoo magriibaa fi shaayii walirra Rabbi isin haa baasu. Obboleessoo baalee jalqabayyuu kanan dhaqu baaleedha garuu. Ummata Oromoo suuraa Mubaarak Sheekaa Roobee wal biratti arguudha bar. Beeke nama akka keessanii dhiisaa namni aduwwii hin dhabu. Kana beekaas namni akka keessanii dhiisaa kuunuu aduwwii hin dhabu. Nabi alayhi salaatu wasalaam duula wayita deemu kibba wayita deemu kaaba jedhaan kaaba deemuufi jedhaan maaliif jennaan munaafiqa jira dafee ittiin dhufaa jiranii qophaayaa duniyaa teessanillee karaarraa galfadhaa jedhee ittiin munaafiqa akka san hin taaneef yoo kaaba deeme kibba himu yoo baha deeme dhiha hima nabiin keenya. Kanaaf wanni marti tooftaa kallattii tokko bichaa ilaalanii hin dubbatan. Namni gariin kallattii takka ilaalee dubbata akka farda ammootiin hin gaarii ka goommaa itti hidhanii gamaa gamanaan kallattii takka ilaalee akkanumatti haasaya kallattii afran laala haasaya dubbiin soogoof soorgoo qabdi. Harri ammootiin waasni jaalatullee ni jira. Sheekaa. Akka ilma gandaa tokkootti akka ilma islaamaa tokkootti akka obboleessa keenya tokkootti soogoof soorgoo amma tun gaafadhe hin beeku. Kanaaf aannan beeka irraan beeka. Barsiisaan. Beekuuf beekuu dhabuun sun